بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن فارون كدي يا قدوس بلسمانو كنتي شكري كنيسو يا لميكو هي دين بيك قديسو. الله يا رحمن فارون كدي يا قدوس بلسمانو كنتي شكري كنيسو يا لميكو يا دين بيك قديسو. بسم الله جدي مقا ربي تنكاسا يا ربي فدمي وهن فيد هاسا ولي غلايا نما مالتو سن ماسا نما ولا بعدوي تولي دراسا قمد يدو غلي نما ففجاسا ما ولا بدني قوت ندوين ياسا عدوين ديني في دنيا كان كينيا حجيسو يا لميكو هي دين بيك قديسو. ilmaan namaa dagata waan keessaa bahee rabbiin nu baase kan lubbuun kokkee nu gahee mirga isaa dhabee waan ilmaan namaa itahee akkaataa dhabee biyya isaa keessaa babahee gariin hidhamee achi keessatti cittaahee garii qaamni isaa rukuttaadhumaan fafaahee gariin qoonqoodhaan qabamee ruhiin isaa bahee aduwwiin diiniif duniyaa kan keenya haciisu yaa lammiikoo hin yaadiin biyya kee gadhiisu. Allah yaa Rahmaan faaruun keetii yaa quduusu bilisummaanuu kennitee shukrii kennisu yaa lammiikoo hin yaadiin biyya kee gadhiisu. يا لمي كومي لكي مكاكي كدو بيك غاري ولي غلطي دام فالمدو تقوم دمنا نياتمو كنكي بكدو والجبو ديسي ميمي هركا والكبدو مي ولي جاري بيك يدو كهدو أكا عدوي سنسين ربي كي كدو عدوين ديني في دنيا كنكي نياحجيسو يا لميكو هي دين بيك قديسو. ربي سكاي بيا بريدو أكنا كمرقا قبدو مكين غاري قبنا بشان غرغدا كان كيسا يا وغلانا بشان غرغدا كان كيسا يا وغلانا برقا بريدو دغني ريبو كينيا بانا burqa bareeddu dhugne reebuu keenya baana rabbiin nu ta'e kana hunda isaa jedhana rabbiin shaakara biyyattii keenya eegganna utuu nu jirru maaliif alagaan nu seena aduwwiin diiniif duniyaa kan keenya haciisu yaa lammiikoo hin yaadiin biyya kee gadhiisu. Allah yaa Rahmaan faaruun keetii yaa quduusu bilisummaanuu kennitee shukrii kennisu yaa lammiikoo hin yaadiin biyya kee gadhiisu. Rabbiin shaakkaraa isa nama shuumee shaaraa halkanniisisee kunoo guyyaa nu ibsaara samaa'ii roobsee ardiidhaan nu biqilchaara ijatti naqee bilcheesse nu nyaachisaara aduu nu baasee alama hunda ibsaara. isatti himna rakkoo hundumaa nu maara isa wallaaltee akkumaan ta'in khasaara isatti hirkataa tuma dhaabbadhaa wal biraa yoos nu nassaraa rakkoo duniyaadhaaf aakhiraa aduwwiin diiniif duniyaa kan keenya haciisu yaa lammiikoo hin yaadiin biyya kee gadhiisu. Wallaggaa Amboo wanti Oromoo taatanii Shawaaf Booranaa Arsii Baalee wajjini Harargeef Jimmaa tokkuma zariin keessanii Iluu Baaboraaf Bunnoo Beddellee wajjini maqaa eeggadhu alagaan sin hayyabini Oromoo waliin jaallattu siin hin jedhini tokkummaa gaarii dhiiftee waliin hassadini gidoosii ta'a yoo beekte tokkummaan kuni rabbitti hirkataa mi'aati waliin jibbini gidoo argatta gargaarsa rabbii wajjini
biyya kee teessee namaa garbichan ta'ini bilisummaa kee rabbi sii kenneen gatini waan keessaa baatee akumaan irraanfatini tokkummaa dhabnaa si mudata gaa salphinni harka wal qabnaa sumaaf dawwama ulfinni aduwwiin diiniif duniyaa kan keenya haciisu yaa lammii koo hin yaadin biyya kee gadhiisu. Allah ya Rahman faruun keetii yaa quduusu bilisummaanu kennitee shubbii kennisu yaa lammii koo hin yaadin biyya kee gadhiisu. Lakki lammii koo ulfina gaarii argatte mee tokko ta'e adda wal baafnaan salphatte ulfina kee irraa hin buutu yoo walii galte sumaaf dawwamti ulfinatti sii kennamte yooti biyyatti kee eeggatte walii galte rabbicha shaaree shuumuu seera isaa eeggatte wal fafaalleessuu dhiifte harka wal qabatte keessaan rabbii kee gidduu isaa jabaatti hirkatte sababaadha ammoo tokkummaa kee jabeeffatte yoo wal jaallatte wal jibbuuf wal miidhuu dhiifte gidduu rabbiitiin silaa diina kee mo'atte aduwwiin diiniif duniyaa kan keenya haciisu yaa lammii koo hin yaadin biyya kee gadhiisu. Lakki lammii koo adda wal baafnaan dhamaate wallabiinsa kee argi aduwwiin si nyaate aduwwiin yedduu kee seena yoo wal facaafte biyya kee gaarii atin eeggattu maal taate alagaan taraa taraa wal darbee si nyaate si xinneeffataa ofii waa keetiin jiraate tokkummaa dhabuu keetiif kun sirratti taate amma wal qabii eeggadhu majaan si nyaate. aduwwiin diiniif duniyaa kan keenya haciisu yaa lammii koo hin yaadin biyya kee gadhiisu. Allah ya Rahman faruun keetii yaa quduusu bilisummaanu kennitee shubbii kennisu yaa lammii koo hin yaadin biyya kee gadhiisu. Atoofin beektu maaliyaa saba koo maal taate tokkummaa dhabdee yooti adda wal facaafte nama garboomuun zalaalam sirratti taate mee maal taayoo walii galtee keessaa baate mee maal taayoo walii galtee keessaa baate wal hasaduun kun maaliif haala sitti taate wal hasaduudhaan ol hin baatu yoo maal taate guddinni keessi argamuu yoo tokko taate. Taraadhaan si qaqqaba yoo hitaa kee taate yoo tokkummaadhaan wal eegdee wajjin jiraatte yoo wal faalleessuu dhiifte harka wal qabatte yoo wal faalleessuu dhiifte tokkummaa wal taate diinni yedduu kee seenuu walirraa eeggatte diinni yedduu kee seenuu walirraa eeggatte bilisummaan kee silaas irratti dawwamte aduwwiin diiniif duniyaa kan keenya haciisu. yaa lammii koo hin yaadin biyya kee gadhiisu. Alhamdulillah faaruun keetii yaa Rahmaani miidiyaan danuun kunoo nu babbanamanii shoora miidiyaan qabu himneen fi nu lakkoofsaanii Nuural Hudaadhaaf Hamiltan TV wajjinii eega galanii bu'aa guddaa nu buusanii ulamaaf daa'iin kan duraan dhodhokatanii gannuu babaan kunoo ijaan argitanii Afrikaa TV sirraan sinii tuqaafanii kunis keenyumaa yoo keessotti ilaaltanii miidiyaan kaanis OBN OMN tamsa'aa jiru afaan keenyaan jirri kuni maaliif yoo jettan duraa waan jedhan dhiironni afaan Oromoo raadiyoo cabsaan banini akkas faa jechuun afaan keenya ukkaamsanii amma waan rabbiin fide maaluun danda'anni amma waan rabbiin fide maaluun danda'anni irraa nu dhowwuu yoo maaluu nutti fidani hin danda'anu rabbi nurraa deebifnaanii aduwwiin diiniif duniyaa kan keenya haciisu yaa lammii koo hin yaadin biyya kee gadhiisu. Allah ya Rahman faaruun keetii yaa quduusu bilisummaanu kennitee shubbii kennisu yaa lammii koo hin yaadin biyya kee gadhiisu. Allah ya Rahman faaruun keetii yaa quduusu
bilisummaanu kennitee shukrii kennisu yaa lammii koo hin yaadiin biyya kee gadhiisu. Allah ya Rahman faarun keeti yaa quduusu bilisummaanu kennitee shukrii kennisu yaa lammii koo hin yaadiin biyya kee gadhiisu. Allah ya Rahman faarun keeti yaa quduusu bilisummaanu kennitee shukrii kennisu yaa lammii koo hin yaadiin biyya kee gadhiisu. Allah ya Rahman faarun keeti yaa quduusu bilisummaanu kennitee shukrii kennisu yaa lammii koo hin yaadiin biyya kee gadhiisu.